sagalee warri muutii irra jirre sagalee nu jeeqaa jira yaani sagalee ana bira mo'eessaa isin jeequ jira namni sun amma maal takka haga namni kun biyya fixe nama kanuuf nama fixe takka mootummaan tokkollee hin fidhe jechuudha asumaan dhaamse isaanis namni yoo isaallee dhaga'uu baatan isaan biraan naageettan caliin calanqoo nama isaan caliin calanqoo nama gamtu dhumate harka muraa fi harma muraa anulee nama gamtu dhumate boruu meedaan sa'a tokkoof cidhaa keessatti magriibaaf ishaayii jidduun nama 19,000 bakka takka dhumate dhibbooyitu afoo jira 19,000 dhibbooyi hagami sa'a tokkoof cidhaa keessatti olomaayin boruu meedaa irratti olomaayin nama 7,535 or 7 naasirree saawudii qabdan bakka takkatti goorra'aman bakka takka goorra'aman Profeesar Mahammad isaaniif tabiraan mallee kakaawu dhaqa ingiliffa dandeettanii nama barate hayyuudha Ethiopian story 1941 to 44 namtichi ingilizi kakatabe maal kitaab Ethiopian story kitaab hedduu katabe kana keessa ka 1941 katabe 44 maxxanse tuulama yeroo maayee cabsan maal jedha akka itti lafarraa fixan marsanii ijoollee daa'imman jaarsa hunda rasaasaan dadhabanii ibidda bosona waan turteef lafti bosonatti ibidda naqanii ijoollee daa'immaniif manguddoof iyya jammadha jabbiitii fi himsa fardootii fi iyya harree sareedha ilma namaa addaa wallaalee jedha kitaabichi eessaa dhufe namni kitaaba kana katabe isaanii adda baasuudhaaf ni beekanii nama indiyaa keessa ture mootummaan ingilizii Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa waliin dhaqii dalagi jedhuun erge waan sadi jawfiitiin arge deebi'ee kitaaba 4 katabee jira ka adda baasee seenaa Itoophiyaa irraa katabeef keessaayyuu tuulama waan shaggar irratti ta'e inni katabee jechuudha kanaaf yeroo waa jennu goonu hundi kenna jechuudha yeroo waa goonu dubban qay shibbiriin qofti yoo as deemne tasaantu Mangistu Hayilemaariyaam qay shibbir magaalaa itti dhadhan ilma beeraa kiyyaa digriitu qabuun eegalee nama 19 guyyaa takka gabaa keessa walitti qabanii boolla ofii qotachiisanii dhaabanii bakka takkatti magaalaa takka keessatti mujjira Ali Muusaa jedhiin ofii bajjeesse gaafa dargiin baate bakka takkatti rashan haadha abbaan dhuftee sirban akka taaziyaan teenis eegan nama waan san gadde boo'ini ajjeesan Mangistu Hayilemaariyaam qay shibbir magaalaan namni itti rashanamin yorri san dagaat waasan arguu barbaadan lagaar kootaati as bakka masqala addabaabaa jedhan kana moggaa qay shibbir ka jedhu seen ilaal seenaa wajjin ilma namaa gamtu ummate kaani tana jedhees ni kenna warri gar TikTok kan gartee Profeesar Mahammad fa'aaf kootaati muucha ministeeraa wonni kaleetti iyyaniif gaafa siidaa miliinikii fi Haayil Sillaasee abbichuun kaa'e dhaqaa kootaati live akka analaaltan kanatti teettanii akkamitti akka fixan jeneraloota Oromoodhaa doktoroota Oromoo Profeesaroota saba Oromoo qofaam sabaa sablammoota akkami fixan waan akkamiin fixan ragaa wajjin akkanatti teettanii live ilaaltan jechuudha Mangistu Hayilemaariyaam jeneraalota fi ministeerota isaa nama 65 bakka takka rashanuu bara nama gam 65 jeneraal hayyoota gugurdaa goddochi ይሄን መረጣችሁ ሀገር ደገ ደቤቲ መታራጉ ጀረን ዋይስኒ ዳባ ረጋ ሁንዲ ከሰን ዋን ቤን ዱበቲና ዱበነ ጀተኒን ክጅቢና ቀብሪስኒ ኤገታ ሞቱማን ኩናዳ በርወኒ ወሊገል ትግራይ ወሰን ደበለን ትግራይ ኦፊሻና ፈቴ ደጤ ሙካ ካየ ነንገዲዞ ማሊፊ lafateen dhufanii dhiiga keenya gannaqu ilmaan isaanii waggaa 27 cafacafteeti deebi'anii baramallee lafateen irratti ganda keenya qeeteen irratti akkuma naftanyoota ilmaan namaa gartee waraana raayyaa biyyaa gaasgaawusan daaraa godhanii irraa baanii dhufan taa ajaniin kadhatanii gatii kafaleera sun ummanni nagaa garaa akka nama akka jiru ta'e ka kanarraa hafe shaneeffaannoo minniifattee gabbaatee warri jala deemullee mukattaa cabsanii illegal seera addunyaatti illee karabbii biratti illee namni quufee gabbayee mataa irraa buqqisan I don't care shari'aan illee ni kenna jechuudha biyyi kabu shari'aan bakammaan rabbi bara biyyi takka mootummaa biyya san keessa jiru akka diinii kiyaan islaamummaatitti mootummaa soomaaf salaata sin dhoorkin irratti hin duulini siin jedhe adda gariin minniifatee sheekarraa eegalee gartee mootummaa kana mormuu fiiga
mootummaan soomaaf salaata sin dhoorkin kun akka diinii kiyyaa sin himaa jira waan biraa takka illee sin dhoorku mootummaan sooma salaata nun dhoorkin mootummaan nu agarre mootummaa Dr. Abiy Ahmed Ali qofa kaawwan guutuu gartee kaawwarri isaatti achi dhiyaatan waggaa irraa mandeeta dhaqanii gartee haaromfataa akka baqataa rifuu jiru ture beetanii mandeeta waggaan gartee haaromfattan waggaan haaromfachaa salaachaa turre kanaaf warra TikTok itti hiree kenna seenaa dubbisaa ilmaan Oromoo warri irraa haftan seenaa dubbisaa hagar isiniin jedha haqaaf jiraadhu itti fumme السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انت فوفي كانت تومات إنجلا شو وراك أجرات ربنا من اللي أريك إنه أدرس مصنف apa sama lega feeling apa نعم kemudian amat boleh nejera alle liberan nuwis abdin kaba ummat hamal leechudha kinito akkana normaati jechuudha shamarranis biyya taa'aa dadhabdee abbootiin keenya illee dadhabee ammal leechudha holqa keessa ulaa gaara keessa jechuudha sababaa isaati guyyaa tokko inni kaasee ture sababaa gibiriiti sababaa gaaffiiti jechuudha karaa baaraatti dhumaara jechuudha xiqqoo sagalee kee ciccitaa dhufan turkii ta'e hin beeku waan beekna haqaa fi nageettaa sagaleen kee xiqqoo ni ciccitaa gara telefoon keetii dhiyaadhu irra deebi dubbadhu meeqa ijoollee kanaamal mootummaa naannoo Oromoo biraan geessanii akka biyyi keenya ammallee jechuudha waa'ee gibiriiti biyya ammayyaane gaaffii birriiti. Mustafa waan inni jiru dhaga'uutti hin jirru bara. Bayanaa keessanii. Lammaffaa immoo haqaaf jiraadhu na dhageettaa haqaaf jiraadhu. Nagaama. Sagaleen kee ni ciccitaa waan. Kuusaa ol deemu. Okay baasisi deebisi. Mee telefoon. Haqaaf jiraadhu mee waan. Haqaaf jiraadhu okay kuute ayyee hin deebisaanii bahe. Mustafa silaa dubbii teessanii na aansite kamiin gammada ture. Kaftii san silaa akka gaarattiin sirreeydaa. Yoo warri kuwwan isin hayyame isinii kenna. Warri dura jirta yoo hayyamtaniin kennaaf nama afurtu isin dura jira. Nama sadii isin dura jira. Awwalee haa kennuufi Abduu Naasir Abdii Naasir dhiifama. Sigin Abubakar Abdul Karim dhiifama. Okay itti fufa namuun dubbanni. Gumaa koo. Maal anoo ani isaan dursa. Hin dursitu. Ma isaan dura seente okay ayyee jamu ati ayyee akkam jetta kenniif isatillee simaayee na kana fakkaate. Kennee nama guddaadha dubbata. Okay galatoo itti fufa ayyee. Yaada galatooma laal dubbii Dr. Muhammad Hassan irraa inni sin kaasa. Naddeebi sagaleen ayyee ta'uute malee. Ammallee naddeebi Mustafa Cufaddu yoo tufatte malee sagaleen naddeebi'a. Ayyee laal amma dubbii Dr. Muhammad Hassan irraa yoon si kaase yeroo dheertuuf paaltook irraa kaasee naga ammaa dura dhaabbachaa ture isa. Ani isa parsanaalii yookaan dhuunfaan jibbeetii miti. Waan inni hojjeterraa kitaaba isaati irratti hundaa'eetiin isa dura dhaabbachuu ture jechuudha. Kitaaba isaati irraa hoggaan kaasu nama kitaaba abbaa baharee afaan Ingilizitti deebisee jeetiin ibsaa ture. Oromoon akkanarra bobba'uu turte. Hayyuu keenya kana goote bargaa duula ajaa'ibaan narra deemaa ture. Ilaa haga dhiyoo tanaatti maaliif Muhammad Hassan rakkoo irraa hin qabu dura beeka. Hujii isaatiitu hujii Oromoo akkaan miite. Amma fakki seenaa jaarsoo qabarattu taate lola Soomaaleen Haile Sillaasee wajji goote maal godhe Soomaaleetu godhee jee Soomaalee kan.
Soomaalin irra referensii Dr. Muhammad Sanii jettee sanii nu dhooytu kunoo. Gama Amaaraa yoo dhufte kitaaba Muhammad Hassan referensii godhanii Amaarri hunda wa nafxanyaan. So kitaabni Muhammad Hassan the Oromo of Ethiopia jee barreesse san kitaaba abbaa bahara irra kan umiidhe kitaaba sanii jechuudha. Wanniin dura dhaabbadhuftan. Lama dammallee dongora isaa fuula dura dhaabbadhee itti hime paaltook irratti waan naa deebisu wallaalee akkaadaamiif hin barreessee je. Deebi'ee waan sanillee nama diriirsee miti jechuudha. Waan sanillee nama diriirsee miti. Dabri ummata Oromootiif keessaa ummata Harargee kana seenaa isaanii akkaataa inni itti barreesse yoo laaltan sadiiroo nafxanyaa barreesse moo Oromoo barreesseetta. Ta muslimummaaf raachi dhiisi. Amma ga'isan maaliif itti faayidaawan takka nama muslimaa jaama Muhammad Hassani lamada Oromoo jaama isinuu kunoo keessanii akkana barreesse seenaa tan akkamiin dura dhaabbachuu dandeessan jaanii sanii nu dhawanii jechuudha. So khasaaraa guddoo Muhammad Hassan ummata keenya irra fidee tana takka. Tan lamadaa nama barataa nama beekaa jama dhuga barate garuu ammoo siyaasaan inni dalagoogayyuu warra maxxannee fadhinnaa dhuunfaa jala deemtu qofa maxxanee nama fadhinnaa waloo yookaan siyaasaa keessa bakkuma sadii jirti siyaasaan fadhinnaa dhuunfaa fadhinnaa tuutaa tiifi fadhinnaa walooti. Nama fadhinnaa dhuunfaa fi tuutaa qofarra irkatee deemu waan ta'eef saba Oromootiif bu'aan inni fide kasaaraa malee ani agarree jechuudha maqaan. Ummata keenya tuni waan xaliila jechuudha. Tana kitaaba isaatirraa naka jibsiisaa kunoo tokko tokkottiin isin jalaa kaasetiin gubbatti dubbisee. Gama seenaa ammas ummata Oromoo kadhumiisaa yoo taatu taate seenaan Oromoo tan silaa barreeffamuu qabdu hundan barreeffama. Bara 1942 irraa haga 60 jaarsoon biyya kophaa taatee jiraachaa turte. Haile Sillaaseen 1957 irraa kaasee haga 60 waraana jaarsoorra godhe waraana Ingilizii fi waraana Ogaadenii dabalatee jaarsoo cinaatu dhume. Gaafas cinaa mul'isa abbaa gadaa aaruusan hin qabsoosee. Cinaa ummata jaarsootiitu dhume. Yoo kanaa shaayida barbaaddan hayyootaa fi gootootaa fi hogganoota kunoo laala profaayila kiyya jala laala kan Ingiliziin bira dhaabbatu ambaasii Haile Sillaasee bira kan narsiin adii bira dhaabbattu hayyoota jaarsoo akka jijjigorratti itti fannisan kunoo suuraan profaayila kiyya jattana jira jirti. Faaktiin harkaa qaba jechuudha. Du'a ummata keenya dhumichi ummata keenyaa kana hangi jaarsoon dhumtee'u dachaa kudhan deebi'aa jechuudha waan amma eega jijjiiramni dhufe kana dhumicha amma isaan takkaan dhumne isaa fi Jawaar jaan kana jechuudha. Garoo zanga miidiyaan hin jiru ummanni keenya wal qunnamtiin qabu jechuudha. Amma deebi'anii wanni amma namni amma dhufe mootummaa Itoophiyaa guutuu keessatti wali qabanii sanii ol namni keenya hogga dhufe jaan Oromoon jenosaayidii namarra gootii jechuudha. Akkaataan isaan itti lafa kaa'an jechuudha. Ummata Oromoo maqaa balleessu mootummaa Oromummaa jee alagaan guutuun itti duulu tana waan dura dhaabbadhu jira mootummaa tana garuu immoo mootummaa Oromooti isiin kufnaa waliin kufna waan bade diriirfachuu malee dhabamsiisuudhaaf ummata Oromoo maqaa balleessanii mootummaa tana maqaa balleessanii sadarkaa addunyaatti akka isiin jibbamtu aangoo dhuunfaa isaaniitiif waan kana godhuun yakka guddaadha jechuudha. Tana asittiin isinirraa dhaabama isinitti dheeressu waan hireenaa kannitaniif tara boodaan itti deebi'adhee waan amma deemaa jiru jaarsoo irratti hunda booda isinii ibsaa ammaaf galatooma waan naa kannitaniif. Galatooma fayyaa ta'a wanni kun wanni kaafnee bilaala ilmaan Oromoo namoonni kunniin hayyuu namoota baratan doktoroota profeesaroota ala kana jiran iskeel gabbisaa fa'aa qabatee hedduun isaanii jechuudha. Garuu wanni saba keenya irratti dalagamaa jiru hundi isaaniitu wanna qabdii kana yeroo ittiin fudhannu ammallee seenaa tokko akkasumaan gumaan koollee yoo beekan hin beeku yeroo itti deebitan irra kaafnaa amma waan namoota illee jidduu kana fidnee kaasuun hedduu ulfaata. Namoonni hedduun kan yeroo Oromoon ajjeefamtu fakkeenyaaf Harargee keessatti wanni Profeesar Mahammad jedhan namni kan nafxanyaa ajjeefame jedhan qottuun akkami ilma namaa ajjeeftee jedhanii nama viidiyoo illee sagalee illee qabu jira amma gartee harkaa qabu jira akkamitti qottuun ilma namaa ajjeeftee jedhanii uummata Harargeetitti gartee yeroo san ka'an jedhan jechuudha yeroo san I think dargii keessatti taa'ee Haile Sillaasee ta'ee adda baafadha
nama mootummaa waliin dalagaa turan jechuudha isin galee. Rakkoon namoonni keenya qabanii hedduun namaa warri agartee ala yaa'e kun akka itti baan qabanii akka itti baratan qaban. Oromoo taatee barachuu hin dandeettu. Islaam Taaddasee irratti honna jedhan maalirratti Jeneraal Taaddasaa Birruu jechuudha. Kanarratti jechuudha Oromoon kutaa fuudhuu barachuu hin dandeettu Islaamni nuun baratu. Garuu warri yeroo san baratan akka baratanii amantii jijjiirataniiti sabummaallee jijjiiratanii baratanii jechuudha. Kan hedduu jira. Warri kalee akkas ta'ee barate warri zamana san barate jechuudha. Hadda waa'ee Oromoo dhufanii yoo nutti himan hedduu garaa nama nyaataa kanaaf namni itti aanu kennuuf inshaallah. Sangiin jirtaa? Sangiin Abdul Karim. Sangiin jirtaa? Endo abbaa kiyya eegjamu. Namoota tartiibaan san dursituun. Awwalee jirtaa? Okay, Jamaal qabad Abdii Naasiriin jira. Abdii Naasirillee jiru qabadhu jamu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaa jiraattanii waan guddaan kan rabbiitu jaala. Baacoo wayii turaaggoote akka mammaa kaatiitti baacoo wayii. Baacoo tana dubbadhee itti deebi'a dubbiitiya. Baacoon tun warroota asirraa dhugaa dubbatuu fi soba dubbatuuf dubbadha baacoo tana. Baacoon tun takka namichi hiyyeessa namittiin quuftuudha. Yoo isaa hiyyeessa san gaqqabdee na biraatti beellamti. Wushimmaa jedhan san jaalala qabdu san. Jaalala beellamtu tanaaf yoo qabdu nallee of olchaa isin abbaa kooti. Na of olchaa kana sila dubbatuun qabu. Yoo beellamtuuf namittiin tun wushimmaa lama qabdi tokko dhositee tokko gizeen seenu argi. Hiyyeessi kun abbaa warraa isii kun hiyyeessi kun deemiti waa bitetti ergiti. Deem zayitii liqeeffatu deebitettee. Wushimmaa lamuun duudde. Inni deebi'ee inni hiyyeessi sun yoo deebi'u inni deebi'ee jettee tokko xaaraa qorsiifti. Tokko xaaraa qorsiifti. Tokko algaazii dhaseessifti. Eenyu kafalaa zayitii tanaa jettee gaafatte isa. Isaatu kafalaa jedheen inni quba ol qabee eenyutti ramaani jedhe. Inni namicha kornisii gubbaa argaa jiru. Ani kafaluu kasira jalaattu kafalaa jedhee namichi. Ufii walimte dhugaa tana eenyu mabeettanii nam isinillee asirraa dhugaa dubbataa tan ta'uu danda'a. Isin rabbi waliin beekasan dhugaa tana ka beeku rabbiin qofa malee namni beeku hin jiru jechuudha. Isin turachitti aggootee kiyya. Wallaahi billaahi anaaf sirra hima. Isin jaaladha isin kabaja. Yeroo kamiyyuu ani kan isin kabajuuf waan rahima taaniif miti. Tokko kaleessa gizee akka isin xirooftanii caammaan isin irra xiraahee durriyyee hadhallee durriyyee asirraa si arabsituuf si kabaja. Yoo durriyyeen ajala teettee waan barbaadde maqaa barbaadde si baaftee si arabsitu. Tokko waa'ee mootummaa kanaa gizee dubbattu Oromiyaa irratti ganda garaadilloo Misraa irratti haadha afutti gabbaasanii ganda garaadilloo Misraa irratti gabbaasanii qawwee tokkisanii citaatti bobeessan ibiddatti qaban marabbi qanisan namni kun eessara. An akka idmee kiyyaatitti ganda keenya hundi yaaroo irratti isin lembeetan. Tokko jedha guyyaa hadaabbaa irratti ganda haqoo kaarraa irraatii dhuftee ruqiyyaa 8 jedhamtu guyyaa 5 reeffi achi oolu. Guyyaa 5 yoo waa dubbattan rabbi dubbataa laallattan. Hadha gibirri dhugaa rabbii sitti maaggoote namni waan gabbaru dhabee mootummaan kaabineen Oromiyaa gandarraa kaaftee haga Oromiyaa ta'uu ijaartee birriin kaasnaan wannaadhaan fe'amee Oromiyaa dhaqa. Muummichi ministeera kana quba qaba isaan rabbi waliin beekas. Yoo waa dubbattan warri as keessaa waa dubbattan kun warri rabbi waa isin kennee waa dubbattan kun maalumaaf waa'ee Oromiyaa hin dubbanne. Jimma akkamii bo'aa jirti hadha akkamii jirti. Mucaa kaleessa jimmaaf quuqamu kalee hiyyeessa bira deemee hiyyeessa miskiina karaa irraa fuudhu maal gootee hiite. Lammaffaa inni sadaffaan aggoote Arsiin yookiin Harargeen yookiin Jimma yookiin Wallagga yookiin yookiin Gujii Oromoo kudha tokko nuuf isin biratti illee akka kiitti walqixa. Maaliif as taa'ee sheeriin ijaaramee mootummaa keessaa ijoollee karaa baaraatiif dhumataa jirtu hiyyeeyyii maaliif dhiiga ilmaan Oromoo ka jigu kan ka karaa baaraatitti
abbaan qotiyyoo itti gurguratee karaa baaraatitti achi baara ta'u maaliif hin eeggine gizee birrii ijoollee wannaa irra qaban tan wuduuda irra qabanii birrii gaafatan kan mootummaan isin jettan mootummaan keenya isin jettan nigid baankiidhaan ergama birriin kun dallaa kana mootummaan ka keessaa qaba maaliif baankii akkaawuntii mootummaa kanaatiin gizee ergamu eenyuuf ergamaa maaliif mootummaan irratti xiyyeeffata dhiigalmaan oromootiin ergamaa jira haadhaaf abbaan qotiyyoo gurgurtee ergaa jiran nigid baankiitu erga nigid baankiin kun kan mootummaati abbaa ergamuu san maaliif koontirool godhu dhabe mootummaan inni dhuma kunoo amma qotiyyoo qopheessanii wariin gibirri xumurame gibirri kun wal xumurame kaan lafaa xumurame qotiyyoo qopheessanii qotiyyoo lukkuuf lafa kaahaa jirani duubummaan teenna maal taati haati teenna maal taati haati keessan xiyyaa maal taati eessaa fuutee gabbarti kana katalagaa jiru mootummaa naannoo oromiyaati maaliif gizee waa dubbattan sila isin fannisanii haguma waa'ee lammaa kaleessa fuudhee aangoo muummicha ministeeraatti kennatan lammaa arrabsitan warroota biyya bulchu kanallee in dubbattanillee hin beeka akka dubbattanillee hin beeka yoo keessan dubbattan hin beeku asirrattillee warroota biyya saamee cabsee nyaataa fixa akka lafeetti caccabsee fixaa jiru kana maa irraan dubbanne galatooma waan dhageeffattaniif na of oolchaallee aggootii kiyya uummanni keessaallee marti keessanuu. Jamu galatu mirga keeti ulfaadhu kabajaa namni olii qabu uffannattee ulfaadhu gaafilee babbareedduu gaafattee mirga keeti ilaali uffannan jedhi maaliif waltajji kun wal kabajuun aadama kalee oromoon qabnu ulfaadhu galatuumi gaafilee hedduu kaafte waa'ee waliigala rakkoo uummata kanaan I think so karaa TikTok karaa dhiyoo dhufe namoonni hedduun beekuu dhabuun ni maltan ani asiim afoo taa'ee obbo Shimallis durallee taa'ee dubbadhee jiran face to face dura walgahii keessatti addaa himara waajjirratti seereetiin walgahii irratti namoota dhuunfaallee ittiin dubbanna laal dhimmata makaafte kuni ka ijoollee biyya arabaa kana yoo ta'e malee qaama maa irra waa'ee uummata saamamu karaa nigdi baankiitiin dalagamaa jettu eeyyan federaalallee laala wanni achi ooleeti kaafte guutuun isaa gibira qabate lubbuu namaa ajjeesan ka gartee dubartii ajjeesanis ni beekaa mucaatittu illee ni beekaa hunda isaatu jechuudha kan dalagame naannoo oromiyaati wanni dhugaa naannoo oromiyaa ta'eef hin dhiibne dubbachaa turan naannoo oromiyaallee federaalallee gubbaa irraa gaditti muummichi ministeera nuumi amma telefoonaa fi laaptoopi irra seenee malee silaasii dhageessaa dubbatanii jiran kaleessallee dhiyooma kanallee ammallee adhallee rakkoon jiru laalaa wanni hubachuu qabdan ilmaan oromoo as keessa jirtan uummanni keenya miidhamaadha eeyyen saamamaa jira eeyyen ajjeefamaa jira eeyyen rakkoo guddaa jira eeyyen namni noo jedhee mormu tokko illee jiru Shimallis gallee horii sidhattan pireezidantiin naannoo oromiyaa illee eeyyee siin jedhe laala rakkoo tokko jira wanni ani isinii barbaadu namni cadhisan jiru gabaadha namni yoo cadhisuun ni mala namni kun namni isaa waa afaan dibanii ergatan yookaan isaan irraa waa liqimse akkatti dubbatu hin qabu maaliif hin dubbanne namni harka namaa irraa nyaata abbaa fide jagna beekaa fide ta'e hin dandeettu ka achirraa fi namni sababadnullee akkuma tuun beektaa namni hunduun beekaa maatii qabna maatiin keenya firri keenya ardaan keenya sabni irraa dhalanne saamamaa jira hidhamaa jira rakkoo irra ga'uu jira fakkeenyaaf waan kanarraa ka'ee waa'ee gibiraati kaafte irratti irraallee dubbadhee poosti illee godhe dhaanyin jirtana fakkaate gaafas bira dabarree uummataan maal jennee laal gibirri hagana hektaaratti sangatti deeffadhaa waan hunda sanii oliin kafalinaa bara uummanni yeroo waa ofirraa dhoorguu danda'u jira bara uummanni keenya kun faca'ee osoo hin taane yeroo roorroon akkanaa dhufte uummanni waliin dhaabbatee tokko nagahee mootummaan hadha nagahee orijinaala qopheessaa jira ka ati telefoona keetiin iskaan gootee mootummaa galaa armu nabiraatii galaa jira haga sirraa'ee bakka hunda dhaqqabuu dhabuun ni mala nagahee san fudhatee namni kun uummanni yoo san biratti dabrame hin kennu marti wal fakkaatee ajjeechaa fi dhaadhuuf bakka boota qaba uummanni kun amma naannoo anaasitti dhalanne irraa warra bakka bu'ee jira takkaa waame uummanni kun borra bakka nurraa bu'e kalee filanne harka keenyaan barbaanna koottaa nu dubbisaa jedhanii hin jenne maaliif shirakkeessa namoonni ni sodaatan mirga ofii falmachoo uummanni keenya rakkoon qabu maali hadhallee hadha bara yoo uummanni mirgaa falmatee namni waa godhu jiraate fakkeenya jimma keessatti yeroo baay'ee argitanii jirtan jedhee fudhaa
rakkooleen dhalatee uummanni fincilee gabbee ofirraa waan dhaabee qaba. Wanni deemaa jirullee akkuma jiru ta'e keessaayyuu maqaa gibiraa kanaan saamichi addaatu deemaa jira. Saamichi addaa kanaa miti adaabbaa ni beektaati. Maqaa koo maali maqaan isaa maal jedhanii roondii jedhuun namni yoo roondii hafe seeraan dhufee hidhamee mana hidhatti seera heeratti gaafatama malee manni murtii murteessee horii irraa fuudhaan jenna. 1,500 irraa fuudhama. Nama halkan tokko roondii irraa eeddoo magaalaa irraa jechuudha. Heeraawwanni kun bahee mootummaan naannoo Oromiyaa ramadee yoo jiraate himamee uummatatti nagayeen kennameefii kennama. Soo kanaaf tokko rakkoon uummata keenya bira jira. Tokkoffaan akkamitti saamamaa jira dhugaa. Dararamaa jira. Dararrii kana dhuunfaan tokko tokko dhorgachuu hin danda'u ofirraa. Gamtaan bahee afaan kaa'aa jirra. Maal jenneeni waamaa warra bakka boota keessatti. Yeroo tokko saaman gabbayaati irratti karaa haqaatiin kakala jennaan waan hin taane gabbaatanii ni jina. Dhufanii gibira kana kafalsiin jedhan okay nagaya askensii kafala. Halkan dhufanii si gaafatan gibira hin jiru wanni akkasii. Balbala namaa halkan dhufanii dhadha'uun hin jiru. Seeraan guyyaa sa'aatii hojii. Galgala sa'aatii qaba ganama sa'aatii qaba waajirri yeroo itti banamee namni hojii dalagu. Sa'a kana keessa dhufanii nama sani kafali gibira. Asken nagayee kafaluun dirqama gibira eenyullee. Asken nagayee sayyoo inni ittiin kennin hin kennu jechuu mirga qaba. Haa hidhanii mee ajjeesan akkasitti. Gibira ni kafala jedhee nagayina akka telefoonni guutee jira. Kiisha kee kaadhu telefoon ol baasuu sodaatte rikoodii gubbaa kaa'e sagalee isaa waraatu. Nuttuu ergaa jenneen hangayee uummata dubbifnee natti ergaa. Dandeettan viidiyoo dadhabdan sagalee. Ana daabba bulchaa daabbaa dhagayetaa. Na gujja jabaan bulchaa daabbaa ilo bulee wanti ijoollee ati beektu. Abdulmaan Faawuliin jira. Mucaa Buleskiyaa Shaangoo Abdulnaaf wajjin jira. Itti seenee maaf akkana ta'a uummanni kun maa godhama kana jedhee biraa bahe. Maa saama maa rakkoon kun gala ifattuu bara. Ni turan amma namoota gaariin kaan Huseen tokkoffaa ture amma gartee adaabbaa nama gaarii namoota Mustafaa ture. Namni Mustafaan hin gartee nama sheedaa mana fakkaate namni sun nama gaarii akkam. Namoota gaarii uummataa walii gara rakkoo uummataa hiikan bakkaa kaasan namoota hatu hachisiisu fuudhanii eega doofan kana hundayyuu uummanni baatee taa'uu miti rakkoon jiru dhiifamallee warra kaawwanii kennu wanna kana dubbachaa jirra. Amma waan gaarii ani kayaa'ee godhuun barbaannee jira. Ila rakkoo jiru kana qaamni isaas gubbaa keessan baat namootan kun namu jira. Aga federaalaan baatu. Ila boommanni kana hin caqasanillee. Waan gaarii yoo yaa'ii ta'uu baate ni caqasan. Viidiyoo kiyya kanaami nama 5 nama 2 3 taa'ullee yoo caqasan mootummaan warri gartee kominikeeshinaan naannoo Oromiyaatti jira ka federaalaatti jira. Warroonni kominikeeshinni kun maalitti tokko odeessa jiru facaasanii uummata dhaqqabsiisuu waan uummata keessaa dhufu fuudhanii gabaasu uummanni maal yaadaa jira maal jedhaa jira maal komataa jira maal gartee barbaada kan jedhu kana mootummaan karaa irratti dalagaa jiru jira ni argan ni dhagan hattichi illee ni dhagaya warri gartee hatticha bobbaas illee ni dhagaha ka hattuun ta'iniif uummata dalagaa jirullee anaafsi akkuma tamana anul dura ta'ee caqamu kana caqasaa jiran rakkoon amma eessa daree gahuu caqase federaalli dhufee waa takka godhuu hin danda'u waa tokko isinii himu gaafadha abbaa feetan bira dhaqa yoo naannoo Oromiyaa gachiibsanii qalanii lafarra oofaa jiraatan federaalummaa godhuu hin danda'u hin jennuuf seer uummanni iyyachuu qaba uummanni gabba'uu qaba gaafa kana federaalli maal jedhaan abboo maaltu deemaa jira amma federaalli yoo dhufee akkana jedheen maal jedha beektanii warri naannoo mootummaan naannoolee kunniin hojii kiyya keessa seene mootummaan federaalaa dalaguu dadhabi'an osoo jedhu kanaaf uummanni waan cadhise federaalli ni cadhisa